bakki kanatti paartii tokkollee deeggaruun barbaadu. Ejjannoo paartii odoo hin taane waan oromummaa kanatti dhagaam dubbachuu barbaada. Wanni oromummaa kanatti dhagaam kan dubbachuu barbaadu, wanni oromummaa kanatti dhagaam kan dubbachuu barbaadu humnaan wal injifachuun abadan hin dansaati. Wanni wallaggaatti ta'uu jiru kun waan akka malee fokkisaati, waan akka malee qalbii nama cabsa. Ijjecha itti seenanii jennaan keessa bahuun nam dhibdii, ijjecha waan akka malee hamaati. Wal ijjeesuun fafaa, wal ijjeesuun waan akka malee qaaniiti. Wal ijjeesuun ceeraa. Paartiin Oromoo humna wal dhabamsiisuu hin qabdu. Paartiin Oromoo ka ammaan kana biyya bulchaa jiru biltsiginnaan kun biyya bulchuu wallaalee, Oromiyaa bulchuu wallaalee, paartii nafxanyaa guuzaa yookaan daboo yaammate jechuun sabboontota Oromoo dhabamsiisuu fi carraaqiin godhamu akka malee bu'aan isaa miidhaa malee faayidaa hin qabu. Kunin jechuun Abiyyi hin gargaaru, biltsiginnaa hin gargaaru, nam takkallee hin gargaaru. Yeroo fi na gargaaraa jedhee yaaduu danda'a warri waan kan godhu. Humna wal dhabamsiisuu deemuun badii malee waan biraa hin dhalu. Yoo paartiin Oromoo humna wal dhabamsiisaa jennee yaadnu yookaan duula irratti goonu alagaan jidduu kan keessa bu'aa buufachuu dandayaa jira. Torbaan kan yoo san agartan taate miidiyaa hawaasummaa adda addaa yoo ilaaltan tokko mirgi taa'ee tokko bita taa'ee paartiilee Oromoo chi walitti duchisa akka saree. Dhayi tsinfeenyaa ummita akkas godhi. Maali akkas godhi kaalleen federaalistii fi jedhee paartii kan duubta akka Jawaar deeggaruu fakkaatee walitti buusuu fi wal nyaachisuu fi qophaa'aa jiran. Kun maali? Paartiin Oromoo wal nyaattu warraa fi diggisiillee malsiidha. Warraa fi jechuun fuuloo warri keessanii hulluuqee bahee aangoo kan harka Oromoo fudhachuu. Deeggarsa biyya alaa ka Isaayyaas taatu, ka nafxanyaa, ka Abiyyi yaammachaa jiru, daboo wal baannachuun sirrii miti. Abbootiin gadaa Oromoo bakkee kan keessatti paartiin Oromoo cuftinuyyuu waliin dhaabbachuu danda'u qabu. Daboo walii yaammatanii, daboo alagaa yaammatanii irratti duuluun waan akka malee hamaatidha. Isaayyaas siyaasa Oromiyaa, siyaasa Itoophiyaa keessanii laaqqachuun kun waan akka malee hamaatidha. Paartiin Oromoollee maqaa federaalistiitiin karaa Tigraay kalaa Maqalee deemu waan akka malee hamaatidha. Paartiin Oromoo anfilannoo kan gubbaatti waan yaadan irratti wal dhabdu garii irratti walii galtee gurmuu tokko taatee waliin dhaabbatti malee wal balleessuu deemaa jiraachuun kun akka malee hamaadha. Wal balleessaa deemaa jiraachuun kun dhumii isaa biltsiginnaaf gaarii hin ta'u. Dhumii isaa kafaa'uuf gaarii hin ta'u. Dhumii isaa abaa'uuf gaarii hin ta'u. Dhumii isaa pabaa'uuf gaarii hin ta'u. Dhumii isaa Itoophiyaaf gaarii hin ta'u. Itoophiyaa diiguu deemuttu jira. Pabaa'oo, kafaa'oo, abaa'oo cuftun waliin kafaa'oo taha waliin dhaabadha. Yeroon kun yeroo akka malee hamaati. Yeroon kun yeroo qormaati hedduun akka dhaabatti mataan isin eegatu uummata Oromootiif qabsoo sab kanaa qabsoo Itoophiyaa qabsoo gaafa Oromoo gaafa Afrikaa Oromoo eeggatu. Jaalannus jibbines ba'aani gurmuu Oromoo gubbaatti kufee jira. Ka Itoophiyaallee biyya Oromiyaallee ceesisu waliin dhaabbachuu yeroon ammaa kan walirratti ilaaluu hin qaban. Yoo danda'ame mootummaan kun abaa'oo humnaan balleessuu barbaada. Kafaa'ollee balleessuu barbaada. Pabaa'ollee balleessuu barbaada. Isin ammoo qofa hin badinaa waliin dhaabadha. Yeroon kun yeroo waliin dhaabbatan. Yeroon kun waraanii gos kamiyyuu Oromiyaa keessatti hin barbaachisu. Waliin dhaabbadha. Komaande postiin Jimma, komaande postiin Wallagga akka inni ka'u, komaande postiin Gujii Boorana akka inni ka'u. Oromiyaa keessatti tasgabbiin akka inni jiraatu filannoo kanaan duratti goosuu danda'u qabdan. Wanni ammitti jirru kun waan akka malee hamaan. Dhiiroo waan kan argaa jiru, waan gaddeemaa jira. Oromoo wal mo'achuu fi wal dhabamsiisuu carraaquu waan akka malee hamaa takkaadha. Qabsoon Oromoo kanu sakaalee hagarra jechuun Oromoo duratti deemuudhaaf tokkummaa dhabuu kenna. Tokkummaa kanu dhowwu ammoo karoora diinati. Gandaan gargari nu qoodanii, amantiin gargari nu qoodanii, naannoon gargari nu qoodanii, loqodaan gargari nu qoodan. Har'i jechuun biltsiginnaalleen warra falmitoota Oromoo mo'achuu fi jechuun Oromiyaa gandaan qoqoodaa jira. Jimma Oromiyaa biraa irra alagoomsee addatti baasee Jimma itti fayyadamuu barbaada. Jimma irra finnee Oromoo irra addatti baasnee warra Shawaa itti fayyadamnaa jedhanii har'i warri garii qabrii goobanaa barbaadutu jirraa jedhanii waan goobanaatiin Oromoo diiguu barbaadan. Kun waan akka malee hamtuu tokko jechuudha.
boqonna qabsoon Oromoo keessa bahee bir bahee darbetti duubatti nu deebisanii har'i gandaa walittu kaanee har'i jechuun gariin ilma abaluu ilma goobanaa ilmi maalii jedhe warri jaalala takkallee biltsiginnaan goobanaa hin qabdu odoo sila jaalala goobanaa qabaatte taate Minilikii miti goobanaa siida dhaabdi turte siida hin dhaabne fi argitanii jirtani Minilikii siida dhaaban garuu Oromoo walitti buusuu fi karaa gandaatiin karaa naannootiin Oromoo wal nyaachisu fedhan yaa Oromoo wanni kun isinii haa galuuti namni kalee ijjeefame gaachana sabaati goota Oromooti malee goota Salaalee qofaa miti Commander Solomon Taddasee goota Oromooti akkasittu beekamuu qaba gaaf inni jiru jechuun goota Oromoo jenne gaaf inni du'e gandattu galchine gandi tokkina haaloo yookaan gadoo qabate gandi biraarraa inni hijaa yookaan ammoo haaloo baafatu godhuun waan hamtuudha qabsoo Oromootiif hin taatu waan akkasii irra guddachuu danda'u qabna biltsiginnaa waan akkasii ofirra dhaabuu qabu yaa Abiy namni gurri qaba seenaa qaba biltsiginnaa wajjin taanee izeema wajjin taanee sabboontota Oromoo gubbaattu karaa boordii filannootiin karaa miidiyaatiin karaa deeggarsa addunyaa qabuutiin Isaayyaas wajjin warri ilaalchi durii waliin qabuun taanee moo annee aangoo gubbaa turraa jechuu dandeenya garuu aangoo kan gubbaa hagam turuu danda'an ummatu fi ummata keessaa bahan mo'achuudhaan yookaan mo'achiisuudhaan qabsoo sabuu fi gubbaatti shiraa godhuudhaan kun waan akka malee hamaati kun waan akka malee hamaati warri kun borsiif hin ta'u siif hin ta'u kasii ta'u Lammaa Magarsaati kasii ta'u Jawaar Mohammad kasii ta'u Baqqalaa Garbaati kasii ta'u obboleeyyanum kan kee ka Oromoo kaatiin jaalan warrum kan kee ka Jimmaa kaat balfitu warrumati keessa dhalatte kaatiin jechuun lagattu kaati tuffattu Itoophiyaan kalee faarsaa oolde sani kalee jechuun gaallaa jedhanii akka isaan bakka atin hayyamteefitti masqal iskweerii keessatti Oromoo arrabsaa oolan gaalla arrabsaa oolan gaalla jijjiirama kan fidee fi galata ooleef gaallan akkas tahee gaalla akkasitti jibba Jawaarii qaban jibba Abiyyii qaban jibba Oromoo qaban jibba Oromummaa qaban Oromoo jibbiinsa fi sodaan qabam cuftinuyyuu kalee jechuun masqal iskweerii warra guzoo wade fiqir jedhe ammoo jechuun warri nam ijjeesse faarsaa bahe irra arginee jira wanni itti deemaa jira waan gos kanattu jira kanaaf waan kana jechuun waliin dhaabbachuu yeroo qabnu kana tokko nam malattee harri Jawaar dhabamsiisin jedhanii kafaa'uu dhabamsiisin jedhanii borii si dhabamsiisuu deemanii jibbiinsi kana sillee hin qaban ati warri birattu jaalatamuuf yeroo hagamuu wakkattee kakattee maal jettee naa beeka dhiiroo waan kunoo Asaaminoo tsiggee hin ijjeesne an kan godhe si hin jaalatan warri kanaaf seenan nama jechuun seenan nama duuba jiraata maqaa godhadhi Oromoollee maqaa hin balleessini jijjiirame kuyyoo gufatellee Oromoollee maqaattu badu deema sillee maqaattu badu deema jechuudha kana wanni an siidhaamu kabira jechuun duula Oromoo gubbaatti banaa jiran argitanii jirtan waan kalee masqal iskweerittu godhama argitanii jira addabaabaayii masqalatti jechuun akka Oromoo filannoo izeemati filannoo izeemaa na filadhaaf guzoo wada fiqirii wama rakkoo miti Oromoo achitti arrabsuun Hacaaluu arrabsuun nu arrabsuun hagamtok akka tuffatamne handhuraa Finfinnee keessatti wanni gartu nu fiqirii ashanni faalli jedhe wada fiqir maali Abiyyiilleen jedhe innilleen jedhe garuu fiqirii warra sun jalatti jibbiinsi kennattu jira fiqirii warra yeroo hunda jibbiinsi Oromootiin ibsama fiqirii warra yeroo hunda tuffii Oromootiin ibsama fiqirii warra mo'atamuu Oromootiin ibsama Minilik faarsuudhaan harmaamuraa busheessuudhaan waan hedduutu ibsama seenaa manbarumsaa keessatti seenaa yuunivarsiitii keessatti Itoophiyaa haarawaa dhaabnaa jedhe Abiyyi jechuun dhiyoo kana waadaa seenee jira barumsa bifa haarawaatiin jalqabnaa jedhe Abiyyi dubbatee jira afaan Amaaraa 11ffaa jala baratamuu qabaa jedhe ministeerii barnoota Abiyyi hojiirra oolchee jira barnoonni seenalleen bifa haarawaan jechuun ijaaramaa bifa haarawaan deebisee gurmaawaa jedhamee hojiin sun hojjetamee jira barnoota sun keessatti seenan harmamuraatii fi harkamuraa aanolee akka hin baratamne godhamee jira seenan sun duriidhaa jedhame miidiyaa Itoophiyaa gubbaatti yoo isin argitan kaleefar aanoleen sheekkoodha duriidha teretidha kanaafuu hin baratamuu jedhame keessa bahee jira
wanni kun jechuun harrirraa hin dhufne wanni kun dhaawataadhaan waan dhufe jechuun jijjiirama waggaa tokko kan keessatti jijjiirama waggaa tokko keessatti wanni kun waan dhufe waan isan agartan Abiy Ahmed gaafa dubbatu seenaa Itoophiyaa keessatti sheekoo fi seenaa addaan baasuu qabna seenaa sheekoo yookaan ammoo durii moototaatii fi durii sabboonummaan sabaa fide addaan baasne seenaa Itoophiyaa ka dhugaa barannaa jedhee viidiyoo inni dubbate Jawaar Mohammad irra sheer godhee jira. Amboo gubbaatti Addisuu Araggaa aanolee Tasfaayee Gabre'aabittu kalaqee jedhee ture. Tasfaayee Gabre'aab maallaqni kennamee fi Oromoof Amaaraa wal nyaachisuu fi seenaa aanolee uumee jedhee dubbatee ture. Pirezidaantiin Oromiyaa Shimallis Abdiisalleen Amboo gubbaatti wal nyaachisuu fi aanoleen seenaa kijibaa jedhee dubbatee jira. Seenaan kijibaa warri jedhe sunini barumsa keessa akkinni haqamuu godhamee jira. Barumsi keessa seenaan aanolee haqamee garuu seenaan nama harma muraa fi harka mura raawwatee Minilik seenaa bir darbee siidaan dhaabbatee jira. Nam ilmi abbaa gadaa isan jettanii faarstan Abiy Ahmediitin. Ani gaabbuu waan tokko hin qabu ittiin sheenahu waan godhe irra hin saalfadhu Minilik siidaa miti faaruu kan caaluttu isaa malaa jedhee Abiy dhiyoo kan dubbate Dubaayitti. Hin saalfadhu waan godhe takkallee ittiin qaanahu jedhe. Garuu takka ittiin qaanahu ka jedhe inni dubbate kana Minilik bulguu Minilik nama nyaata siidaan dhaabateef seenaan jechuun yaadannoo wareegama calii calanqoo ka'aanulee akka inni diigamuuf yaadattu jira. Sirni barnootaa keessa har'a akka inni hafu murtaa'ee jira. Sheekkoodha jedhamee jira. Duriidha jedhamee jira. Wanni kun maddi isaa gar inni dhufeef argitanii jirtan. Gar inni dhufeef argitanii jirtan. Karaa amantii ta'uuti karaa siyaasatiin warri farra Oromoo ta'e wal arge jechuun siyaasaa oofaa jira. Warri farra Oromoo ta'e wal arge siyaasaa oofaa jira. Majliisii Islaamaa ka kanaan dura diigame ka wayyaanee deebisee dhaabee jira biyya. Dubaayii keessatti dhiyoo kana Islaamii eegiyaan dhufeen duubatti waliin salaatuu jalqabee jedhe majliisa haarawaa dhaabee jira. Salafiif sunni waliin salaachisuun anattu jalqabsiisee waliin salaatan addunyaa gubbaatti jedhee dubbatee ture. Bifum inni dubbate saniin har'a masaajida jechuun majlisa Finfinnee diiguu fi majlisi seera ala dhaabbatee jira. Islaamii tokkummaa hin qabu ka jedhu sun ka Abiyyi mirkaneessuuf jechuun. Salafiif sunni inni baan sun hin jirti mirkaneessuuf. Oromoo amantiin, Oromoo gosaan, Oromoo gandaan diigaa deemuun kun waan akka malee hamtuuti. Seenaan jechuun wanti ka godhamaa jiru kunni ka aanolee kunin waan ammisin arguutu jirtan adeemsa Abiyyiin kallattii inni laf kaa'een kallattii kan ammoo jechuun Amboo gubbaatti ka Addisuu Araggaatii fi Shimallis Abdiisaa dubbatamee sadarkaa barnootattu dabalamee ammaan tana barnootumaanu jechuun Itoophiyummaa olaantummaa miti yaadannoo Oromoo balleessuuf mata nama keessa haxaa'uu fi lafirra jechuun balleessuuf erreejer laaphisi jechuun kunin haxaawwidha. Jalqaba mata kan keerraa balleessanii yaada kan keessa dhumirratti ammoo lafirra balleessuu deeman. Hambaa seenaa, siidaa goototaa, yaadannoo akkaataan ittiin balleessan kana jechuun. It's a complete erasure. First brainwash jalqaba mata kan gubbaatti hojjetanii olaantummaa alagaatii fi seenaa Oromoo waakkachuu si barsiisan. Gaafa jechuun sun mata keessa si bade ati maalidha? Kiyyaa jette seenaa sun hin yaaddu defending gootu achiin dubattu seenaa lafa gubbaa jiru deemanii diiguu jiran jechuudha. Diiguu dhaqan jechuudha. Wanni hojjetamaa jiru kana jechuudha. Master plaaniin hedduun keessan du'ee jettanii master plaaniin Finfinnee haasawaa turre. Garuu saamichi lafa hin dhaabanne. Ammaan kana karoorii wuxinee labsiini bahaa jiru ka agarre jechuun itti deebinee bor waan kan yookaan iftaan haasofna. Naannoo Amaaraa Semeen Shawaa Minjaar Shonkorii kaasee haga zoonii
ummattoota kibbaa Guraagee walitti fidu. Karoorii investimentii magaala investimentii Oromiyaa dhaabuttu jira. Naannoo Sidaamaa naannoo ummattoota kibbaa godina Guraagee irraa kaase Oromiyaa guutuu kan hundaayyuu fudhatee eessa walitti dhufa? Minjaar Shonkor Semeen Shawaa walitti dhufa Amaaran. Kun jechuun Oromiyaan bakki lamattuu citte jechuudha. Bakki lamattuu citte jechuudha. Effectively Oromiyaa bakki lama gargari muruu deema. Oromiyaa kibbaa, Oromiyaa kaabaa, ka Finfinneen keessa ba'a. Wanni biltsiginnaan itti jiru, wanni izeemaan itti jiru waan hedduutu jira. Kanallee irraa haasa'uu deema. Paartileen Oromoo yeroo isin tokkummaan dhaabbattanii wal bira dhaabbattanii harka wal qabattanii maal kaceetan. Tokkummaa malee wanni Oromoo baasa hin jirtu. Tokkummaan kenna jechuun akka qumaarii qabsiifnee filannoo fi jecha yeroo gabaabaa fi wanti taphannu miti. Tokkummaa kenna qabsiisnee akka qumaarii nyaatamuu dandeenya. Filannoo kayyoo karaa haqaatiin godhama. Abiyyaa mo'atu waan hin deeggara. Biltsiginnaan mo'atee jennaan hin deeggara yoo uummatni Oromoo filate. Jawaar mo'achuu qabaa miti. Yookaan Kafaa'u mo'achuu filannoo haqaatiif walaba. Kanattu ta'uu qabaa dhiyaa dandeeggara. Paartileen Oromoo yaa Oromoo oda dubbiin kan caalhamtu hin dhufne wal bira dhaabbadha harka wal qabadha. Filannoon jirtu takka tokkummaa qofa. Kanu mo'atu tokkummaa dhabuudha. Tokkummaa dhabne jennaan mo'atamuu diigamuu deemna. Mo'atamuu diigamuu deemna. Odoo mo'atamuun hin dhufne diigamuu hin dhufne tokkummaan keenya akka hin diigamne. Tokkummaan Oromoo akka hin diigamne. Nu obboleeyyan keenya ka Tuulamaati kalee dubbachaa baane. Finfinnee obboleeyyan keenya ka Tuulamaati maaster pilaanii jennee ilmi Booranaa Mooyyaleetti ijjeefame. Ilmi Harargee Cinaaksanitti ijjeefame. Ilmi Wallaggaa Ayiraa Gullisootti ijjeefamaa bahe. Nu har'i jechuun Oromoo warraa fi jennee qabsoofne diina godhanii Oromoon Wallaggaa diinaa, Oromoon akkasii diinaa, Oromoon kun akkasii, kun aangoo barbaada. Karoora diinaa kana fashaleessuu danda'u qabu. Oromoon Oromoo diina miti. Diini keenya impaayera. Impaayerii uummata keenya jechuun kasalaaleeti. Uummata keenya ka Tuulamaatiin mararfatee hin beeku. Har'a Itoophiyaa guutuu keessatti dayaasporaan namni hin beekne kaba hundayyuu facahee jiru. Kaaga daangaa keenyaa marsabeeti jiru. Kaaga Oomoo kibbaa jiinkaa jiru. Warra Shawaa ka jiinkaa jiru beekanin. Itoophiyaattu nyaatee Finfinnee handhuuru gubbaa buqqisee kaase. Itoophiyaa warri dhaabe. Itoophiyaa goobanaan ijaare. Itoophiyaa Habte Maariyaam dinaagdee ijaare. Itoophiyaa Abbabee Aregaawuu faati tursan. Garasuu Dhukii faati tursan. Shawaa akkas Itoophiyaa fi dhiigdee elooftee duutee wareegamtee ijaarte. Handhuura irraa buqqisanii nyaatan. Har'allee taanaan biyya Shawaa saamuuf galaafachuuf Oromoo fixuuf malee impaayerii Itoophiyaa yaadee hin beeku. Garuu warri aangoo jechuun Oromoo Shawaa sobanii ofitti qabu fakkeessanii saamaa Oromoo biraatiin addaan kutuu fedhan. Jimmaas akkasuma buna irraa fudhatanii Oromoo biraatiin wal nyaachisu fedhan. Tokkummaan Oromoo, tokkummaan Oromoo, tokkummaan Oromoo, tokkummaan Oromoo yoomillee taanan qumaarii siyaasatii fi hojiirra oolchuu hin qabnu. Waan dhaggeeffattaniif galatooma horaa bulaa guyyaa gaarii.